jaalalteeti, jaalalaaf miidhagumteeti takka na wajji. Bo'oon jaal. Waan asiin jarbeeta man kan keessatti namni wajji gaafatti hin jiru waliin doonu malee. Kaakaan takkuun. Abaalima! Allaa yaa dhufti. Allaa yaaban. Mama maan taana mallaba jaamtu. Ati marmaan na dhuftu. Ati marmaan na dhuftu. Iyyoo ammeen asiin hin wal si jaalladha siin. Kanaan gaddee bitanii sitatee. Iyyoo waan asii hawu wadeetu waa fudhachuu deetse. Isiin agartee waa fudhachuu deetse. Bal dura baan. Banuu eegi. Maan taamman. Eeg waan atochitu eeg waan ataatu. Allaa allaa maa eegimee harka. Allaa maa nuftocha allaa maa allaa. Baalima! Ati dhiiraniini. Ati dhiiraniiti. Ati dhiiraniiti. Ati dhiiraniiti. Allaa maan uffatacha tumbeeta dhiiraallee irra tarii laatu nami jeefti. Yoo eegee mallam guddaatiin irra hojjan waan taatu waan asii hawu waan isii harka keessaa deetse. Amma dhagisee fudhate kaan agartee hin soomne. Ambeetaa haqilli qaba. Ani soomuu akka malee waa hojjatti. Amma hin ba'ee eegatiin waan taatu beektan hojjasii si agarte. Ani baay'een naan eeguman baay'ee nam dhibina dudduubaan dhufta maani guyyaa tokkollee naan hedduu itti eegale si jeeftu faalle amma akka shaqaalee agartee nam hojii akkasis tochiin hojii siin dhufti kaa'atu namuu nam beekne agartee akkas ta'e namuu warqee naa akkas tochi kooti kooti si garsiisa kooti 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 kan. Agartee ol ufuraa akkan qabsaa akka nama hojii sigaa. Isin jaarsi humne. Hin banaa eegi tura. Akkas nama hojii akka nama hojii hojjan. Abbaan! Baangus lafa baangus tuumati. Eegadde! Ma! Ma iti mulaango jal? Iyoo dikko. Turi iita! Dasaan dhagaa wennaan dikko ciiseyyu. Yaadde. Dikko ciiseyyu. Dikko ciise. Tumma. Tana tunini ati beektaa yinaaf si margari warra haalli waa oolla intalti tunini warra gar keenna nam hojii agartee ati si hojii hojjata kan kikoombe tokko si lafa fuutiin fedhu innaani si barbaade. Eenyu siin jedhan. England manyee beela. Baaliyake manyee maa si ta'a. Oma waliin ta'an warra lafta kaadhu malee. Wanni tokko inni si ta'an jirtu. Manyee waan tumma. Lafumta kaadhumne malee wanni dhibiin hin jirtu. Wasi gaafadha. Atiini. Warra mataa mooyyee hamata qereeraa haala lafa dhabde. Intalloota midhaatu kana. Shaqaalee ta'e dhuftee. Awwee! Yoo! Laal! Warri mataa sun warri weessee hattuu taalle. Waan keessa nam keessa guru waan keessa gurratanidha. Warri waan keenya keessa guurri hin feetu. Antanaaf nam dasa ka beeku hin beeka intaltan naa keekanii naan abbaallee beeka warri isaanii cufu hin beeka. Lakki dhibiin jiru ati beeni boqaad dhibiin jiru beeni manuma ol seenaa. Waan pilaas waan hin beeku yoo siin feetu yoo siin feete illee illee beeni akkati itti laallatte. Dhibiin jiru. Yoo ati hojii hojjaa dhuma siin akka dasa baangus. Harri ol seentu. Iyoo shaqaalee dhiirotaatiin hanna si jaalatan beektan. Alamaan ta'a. Iyoo sini jeeftu. Abboon dheedha warra. Iyoo si ooma si tojjetu. Ani laal hin soobani. Ani akka soobree fuullee agartee akkasiin kubaalta agartee akkasuma soobee waanuma isin fudhattu sun agartee yoo si fudhattee baati bas naaf si akkuma kaan walitti gadamne haati dhanne bas waliin quban. Ati maal dheedhe? Naannittu jaarsa kan bas ati dhibi. Allah eegana dhugasitti ma'a. Dhugasitti ma'ee babakiyyaatti wal dubbatanii jaarsi kun si fuudhanii nagafiniiti allee lakkisee. Nami fuudhanii nami lakkisanana. Atuma dhagee. Nama beekumana dhagee karaati.
Nabeet mo at nagatakit. Chora! Buldoza gurraj ka natabdi. Makina gutta ka natabdi. Am dikka kana? Yoga bae. Kay armani je kay armi. Kay XY kana jirreba. Nagata! Tanum! Alhamdulillah. Hey, Abu Kiyah. Yes, man, si kawan. Yang bukan esit itu, ni kita yang lukat. Mika kesi bultan. Anak yohan langgat ada ka? Women prison ada ka? Yohan isent.
Kabrigi sene ampirizon sen la manta. Imulta mo multa. Iya. Amma brabe ana. Pirandemu birraja. Kiya, kiya. Wa toksin jet. Oje si fula lu bugete. Oje si fula lu bugete. Ani ni fura. Ani ni. Chora. Sekenandas gesit. Amu gol gol maglalo. Golallo nasibe temin ken nagaket. Kakaka irtina fkin kabati. Kanam sekedar wan tokati kotok. Sekedar. Ayo. Sajut guys, cora. Ayo bafan, ayo bafan. Eh cakap, cakap bafan. Cakap siwana je tu. Sekedar ni ti. Tadan de, fordan de, fifty tan de, fifty cent. Kacau ni ti. Ani ni. Ilum tu male. Aga ni tata ni laki mnen. Ani si laki. Biradung ada male. Biar lah. Mana kan laki sam? Pasti. Jangan lupa. Nabi pa. Umpa. Mana yang laki sih? Mana yang si laki sani? Eh dia mata nani. Hey, I'm not going to be able to do it.